Jaalalaan qabuun dagaraa sitti baafadhee si amaneeti natti fuula duraatiif si. Daawwattoota Daawwattoota kulanituu fi akkasumas daawwattoonni badhaatuu dhayitanii subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Nu wajjin turtii gaarii irra bikka bareeddu bikka dasiisin jettu jirra. Akkanuma nu durii waan maaltu jira as ilaalaadha. Turtii gaarii hanqa xumura viidiyoo kanaatti waan babbareedaa waan isin tolutu waan fataa jiru agarsiisna. Yaada qabdu himadhu haa. Yaadni qabu har'a kun iddoo baay'ee nama gammachiisutti argamna. Kulanituu waliin jirra kun egaa iddoo bareedduu jirra nu waliin gammadaa nu waliin. Nu wajjin gammachiisaa gaarii. Waan baay'ee jira. Nu wajjin ilaala akkanumatti waan nu duuba jiruu fi namoota nu duuba jiru bakka bareedduu jirra. Waan nyaannus ni ilaaltan nu wajjin nyaattan fe'isanis isiniif binnee jira nu wajjin nyaattan. Ka daawwattoota keenyallee ani immoo ajajee jira. Kunoo hordoftoota fi daawwattoota keenya akkanumas ilaalaadha. Kunoo laal wanni adda addaa dhufee jira. Akkanumatti nu wajjin turtii gaarii zahmaadha garuu maa waan hin dhageessiseen jecha nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Waan nyaachuu deemu ilaala. Waan mi'ooytu. Gisee fiddee barni hin beekan. Kan daawwattoota keenyaati anaafatillee kunoo akkamiin bareedu inni kun. Bareeda bareeda. Inni bareeda. Kunillee hedduu bareeda. Hundi ni bareeda. Keeka aannaniin hojjetamedha. Hayyee. Kunillee akkasuma keeka aannaniin hojjetamedha. Inni immoo gaa keeka turtaa yookiin maal jedhama akka afaan Oromootti keekuma gaa. Keekii turtaa jedhama akka afaan Arabaa kanatti. Hayyee. Inni kun baay'ee bareeda. Hayyee. Egaa daawwattoonni keenya akka nurraa gammadanii Abdii qabna. abdii qabna. Inshaallah. Asumaan gaa chaanala keenya subscribe fi like fi share gochuu akka hin daganneen isin jedha. Badhaaftuu jajjabeessaa fuudhanii akkasumas hedduu nama gaariidha nama baay'ee jaallanudha. Cimtuu taateetti fuudhaniin akkasuma gaariillee isii faana jira. Kaameramaan taate fuudhanii tuubii fuudhanii kunoo kaameraa namaraatiin jira. Isheen xiqqoo booda isiniif seenti kaameraa. Hojii gaariin isiniin jedha daawwattoota keenya. Akkasii kuulaniin kunoo dhufaa jirti. Dhuftee jirti. Isinitti deebi'a. Turtii gaarii raawwatu. Waan jettu yoo qabaate. Turtii gaarii jettaa immoo na jalaa deemti. Turtii gaariin jedhan maaliif laani keeka kan amma kun daawwattoota keenyaaf achi kaama beektan. Hunda. Kana dhugatti ni irraanfadhe. Daawwattootaaf kan daawwattoota keenya keekni kun lakkeessanii akka Daawwattoota keenyaaf akka hin daganne kophaa isin kaayetiin jirra lakkeessanii ka daawwattoota keenyaati kophaa isin keenya jirra. Kaan immoo ni nyaanna. Kaan ni nyaanna garaa. Kaan ni duunaas. Akka hordoftoota fuulanii tuubii fi badhaatu tuub like subscribe share godhuu hin dagatinaa. Har'aan tana wanni dhufneef nagayaa fayyaa isin gaafachuu nagayaa fayyaa qabdanii abdii qabna akka nagayaa fayyaa qabdan. Har'ammoo eessatti argamu? Dubartoonni eessa jechuun micciyoon haareenii tun eessa argite jechuun keessa hin oolamu. Micciyoon haareenii tun chaanaal haaree qabdi subscribe like share godhuu hin dagatinaa. Har'a gaawwa adda affeeramnee jirra. Laalaa Har'a kunoo Kunoo har'a isin naaf eere gaan hin beeku laala feerra akkana akkana takka kan akkanaatti dhufee hin beeku isin naaf eere isin anumaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna hanga xumura viidiyootti amma haa nyaannu haa eegalluun isiniin jaa afaan isin nyaattaa ammoo afaan keessaaf daawwattoota. Afaaniin taaf daawwattoota fuudhanii tuubiif akkasumas hoodaati bakkuma jirtanitti kunoo inni nu nyaannu akka isin faana nyaatan abdii qabna. Baay'ee isin jaalladha baay'ee dhugaa rabbi kan amma kanan jennu. Hayyee akkasii afaan kaaddu. Afaan isinii kaadde sukkora ni qaba jettee ani hin beeku qabaatu. Ni qaba sukkara sirri qaba daawwattoota keenya sukkara ni qaba kuulaniin ammoo gaama ammoo ilaala ani immoo dhugeetiin isin argisiisa laali bismillah fuulaniitu anillee fuula kaameraa kanaaf haaraadha amma nan sodaadha beektaa yeroo naasa'u kanaafuu nan Sagalee fe'uu nan kokkolfaa akkanarra laalleen isinin jedha maaliif kokkofaltiin talattiin maaliif akkana akkana jetti warreen naan jettan ammoo wanni kolfuuf fuulli kaameraa naaf haaraa ifuma kootu kaameraa keessatti arguun na kofalchiisaa jechuu barbaadeetanii kanaaf immoo kuulanii ni gaa kunoo as na bira jirti kuulaniitu baay'ee cimtuudha jajjabeessaan isinin jedhaanis akkasuma badhaatuutu jedhama chaanaala kee haaraadha achumaan subscribe like share gochuu hin dagatinaan isinin jedha obboleeyyan koo guddaa galatoomaan isinin jedha kun warra hedduu bakkee gaarii jirra kuulanii affeeree irraa kan waliin kolfinee waliin taphannee waan gaggaarii waliin dhugaatiin waliin kolfaa waliin nyaannee bashannanaatiin jirra hin dagatinaa haaduu inuun isinin jedha. Har'a waan addaa dudduubu jira waan addaa nyaachuu jiru nolaa waarree fuudhee fuusaan fixxan hin jayina. Maaliif fixxaniin hin gaafidha? Ani immoo fixeen jira. Dilli kullaan isiin nyaate ani nyaanne isiin nyaate ammas ani akkaan hin nyaatin na beektan ani waa hedduu nyaatu na beektanii isumaan nyaate isumaa ajajate isumaa fixeedha ta'isaniis akkam isiniin jette isinii biteetiin jira daawwattoota kiyya jetteetuma nyaattee fixxee jechuudha. Nyaattee fixxee akkasiiti daawwattoota keenyan wajjin turtii gaarii badhaatuun waan jettu yoo qabaatte haa himattu. Fuulanii chaanaala ishiidha egaa isinuma guddise ilmaan Oromoo ammallee akka hin laafisne akka guddistan akka share fi like subscribe akka gootaniin jira kiyyallee itti akka naaf ilaaltanii badhaatutu akka naaf Laayitanii subscribe like share gootanii liinkii isii biyya jalaan isinii kaan liinkii san dhayitanii subscribe godhaaf like godhaaf qajeelatti akka jaalattan abdiin qaba waan isinii gadhiistu diraamaa koomedii akkuma kiyyaatti waan jajjaalatamaa waan babbareedaa isinii gadhiisti nu wajjin turtii gaariin isiniin jaa akkasii saniifuu dhaamsi ati qabdu waan irraanfattu. Hayyee kuulanii. Mari akkasuma. Maali eessatti deemtee miicoo maraatu rasa? Eessatti deemtaa bishaan irraa nyaattee guuttee eessatti deemtaa? Gaddeebi waan mana keessa jiru see gaggeessuufan ture garuu kuulaniin na dhaqqabdee jirti daawwattoota keenya. Daawwattoota keenya maqaama dhufteeti akkuma reefu fiddee dhufte sanitti fiddee ol nu baaste sanitti as tanaagaajii taatee ol nu baaste sanitti ammaas walleen manaan jira seetee akkuma nama mana jirutti irraanfattee kutuun kaate taarika addaa qabdi taasisaa koomeedii dalaguu isii dhibsee hin beekne dhuguma himi gaa daawwattoota si. La dagaddeetumanii fuudhee deemuuniif ture. Garummoo kuulaniin na dhaqqabdee jirti gaani waan mana keessa jiruun see beektaa hojii mana arabaatti barre waan akkanaa. Kaasuu kootii garuu kaasinaan irratti iddoo bashannanaa jirra waan ta'eef kanaafuu daawwattoota keenya guddaa galatomaan isin jedha. Ayyaa akkasitti daawwattoota keenya irraan tana waan tokko tokko waan babbareedu huccuu haa ta'u mikiyaaja haa ta'u waan babbareedu bitachuuf deemna supparmaarkeeta dhayine bitachuu deemna nu wajjin turtii gaarii supparmaarkeeta dhayine waan adda addaa waan babbareedu isin agarsiisna gisee waa bitannu akka isinitti tolu abdii qabna inshaa Allah akkasitti dhaamsa biroo yoo qabaatanis waan bitachuu deemna. Dhaamsi bira kuulanii nama. Nu wajjin turtii gaarii waan babbareedu isin agarsiisna akka isinitti tolu. Eenyu akka kiyyaa fi qeesii akka irra bareedu ilaaltan waan bikkaan isin geessu akkasitti turtii gaarii nu wajjin hanga dhumma viidiyoo keenyaatti nageetti baay'ee. Nyaataa deemu jira dhugaa deemu jira nu wajjin turtii gaarii. Akkasii gaa'unoo supparmaarkeeta keessa jirra nu wajjin maal jennaan nu wajjin turtii gaarii. Mucaa maaltu keessa fa'a? Akkam kuulan kun hin bareeddu? Mee? Oo bareedduudha. Alaabaa Oromoo waan qabdu fakkaatti immoo. Bareedduudha. Garuu faashinni sitti dabree jira. Bakka dhalaan abaayaa bitatu keessa abaayaa keessa jiru. Maatiin Kaameeraanis daawwattoonni keenyaa tokko jala jira. Kan jala jiranii. Uma jala jirtanii. Bakka bareedduu keessa jira supparmaarkeetii babbareedaa. Wanni keessa jira. Sagaleen si jalatti hunda qeemtuu harasaatu boona. Sagaleen si jalatti hojjalaa. بس ليش بس بتوصل تاكل قماش جديد. جديد هذا جديد. ايوه جديد موديلها جديد. ايوه جديد. اشوف ايش شوفي انت. لا قصير مش هذا شيء قصير كلام قصير. هذه الالوان حقها. هذه الالوان.